jechuu ko. Waa tokko si gaafachuuf jedhee xiqqoo akka saalfachuun immoo ta'e. Rakkoon qabu na gaafadha. Badaa saalfatta. Maal isa guddaa wasi gaafadhee tola jettee galtee ooti. Jechuun koo jaalala keessatti mee qabeenyaa moo jaalalatu irra caalaa barbaachisaadha jettee amantate? Weel egaa hangaafan siteeru mee jaalaluma caalchifadheen. Ati horiin qabdu hiyyeessa turte jechuu keeti? Qabda turte moo? Qabda turte yoo? Abdii. Baafraa. Attama kam jirtaa? Kam jirtu? Kam? Dhagaadhaat. Sinillee teessanii maa jaalala dhaadhamtu? Isaa galatu warra qofaa kooti. Maali maal bariteenoo? Bariteenii dhiisaami kan baritee anan waa manguluun dhabeen. Waa manguluun dhabee amma afaan dubbisaa jettee deemte. Marsimoo hin fudhattee. Ituu marsimoo jiraate immoo waa hin jiru. Fudhattee deemte amma naa bilbiltee konkolaataan dhabee nan buleette. Achi mana. Nan buleette mana ammaa afaan. Maattuu iddoo biraatee onan naqa. Bakkee qofa maal dubartiin bakkee qofa. Atis akkuma kooti. Jechuun kooyi yeroo isheen fiildii baatuan duukaan jira yaadaan. Yaada. Nan naqaan silaawoo lafa naqa. Amma afa biran bulee naan jettee naayin. Egaa bobaatiin jiru konkolaataan deemaa jiru jetti. Dhugaadha haaluma yerooti. Haaluma yeroodha maal godhanis kanuma ilaalcha godhee har'a qofaa bule. Qofaan bule. Egaa waaqaa fi ollaatti gabbooyi. Gaarii gooti bagadhufte. Irbaata nyaataniittu. Nyaanneerra. Irbaata nyaanne bariiteen ganamuma dhufti ka marsiimoos mana barumsaa galuu qaba yoo akka tasaa boba'aa argatte. Bariitee maal godhana gabuu buluu kooti maal gootu bariitee maal maaliif gabuu bulta maal waama xiqqoo isheen hojjettuuti anuu isa isheen fiildii deemtuuf han bareemanii abbaan manaa waa hojjechuu baruun gaarii. Yaaltaati waa hojjechuu. Yaalam qaqqadaadee deemte amma wanta mana keessaa qaqqadaadee deemte yoon buqqise immoo nama wajjin galteetii naan jette. Bor dubbii kaasuurra immoo jedheeni dubbiin uumamee loluu keenyarra dheen isinitti gore silaa. Ammuma kana si shakkitii isheen. Maal godhu abbaa firaa? Gadda qodaa buqqiftee naan jettee addaan argutte. Addaan argutte. Si maaluma? Iyyama ishee malee ulaa ol darbee waan fuudhan. Isin garuu mee dubbii keessan maaliif haala nagaadhaan furtanii maaliif wal caccabsuu kana maaltu fidee naasofne yeroo baay'ee michooti. Teessanii mari'attanii naasoftanii. Dhiisa jaalala ibsanuuf walitti bu'uun keenyaan jaalala keenya cimsa. Amma yeroo isheen naan jettoon ittiin gaddoon yeroon dheedus isheen isatti hin gadditu. Amma ol dhadhabnee ol baqannee hin beeknu. Amma jaalaluma dhatte waa qabattee dhatte amma bira akka humnannee anaaf waa keessa hin deemne malee waa qabattee dhatte. Amma irbaata caalaayyuu isa ol gorfannee bulluun yaadeen arra. Gorsa. Irbaata akkuma kana ollaa dhaqanii hin nyaatu qaba. Irbaata ollaa dhufaniyyuu ol gaafattee immoo hin nyaatu. Naa kennaa jettee kana immoo warra ol danda'utu. Baritee duwwaa beekas. Baritee isheen haadha kooti isheen. Haadha kooti. Funyaan isa isheen as na rukutte yaadinaa isin. Isa isheen as keessa keesseertutu caala. Jaalalli ishee guddaadha. Akkumatti bula gaanar. Akkumatti buluu kooti. Irbaata malee. Jabaa. Jabaa. Wanti hunda balee qaala'insi jireenyaa baay'ee tokko hojii qaba. Kan na dhibuun haa ta'u kan nyaataallee haa ta'u inni meeshaan tuuba bu'aan hin dabalin dura dhufee suuqii keessan galee amma itti dabaltan kun maaloodhaan jedhame. Maalurraa qabdu suni warri daldaltoonni kun maalurraa qabdu? Maal abbaa firaayii? Garaa akka beela'eetti maal waan akkasii maal gaafattu tu waan laattanii wayya malee maal gaaffii akkasii maal gootu? Addunyaa mata waan hundumaa dabalee nutu dabalee kan nu gaafachuun sirra hin jiru. Maal gootu waan akkasii na gaafattanii? Ta'u gaa. Atis beelofteetta irbaatan sii fida. Eeka. Akkas haadha manaa gaarii qabu.
Marsimoo koo hunduma jaallataa mana barumsaati. Afoon jaallataa? Injibbu garuu mana barumsaati nama jeeqaa. Barsiisota kabajuu. Barsiisaatti dhagaa darbate. Goota jaanku goota. Nama asatti darbu hin jaallatu. Yoo nagaatti darbee ma barsiisaatu. Mana barumsaa kutaa jaatiin dhiisen. Kitaaba fiddeen dhumnee barsiisaan jilbeenfadhu naan jedhachi na baase. Hin jilbeenfadhu. Waan kan taaneef hin jilbeenfadhu jedheen dhiisee gale. Goota mucaan kumoo natti ba'e. Nama meeqa afaan olee oolamu? Immoo mana barumsaa. Nama baay'ee. Nama baay'ee. Mucaan qixxummaatti amanaa. Tokko lolee tokko miisa. Hunda lole. Tuttuqaan jaallannu ana abbeen isaa muka kana. Akka abbee keetii miti. Abbeen kee nama sodaata. Kanaaf siinis sodaattu si godhee inni si ta'e malee silatuu siinis akka marsimoo si godhee gaarii ture. Sinis si dugda? Maal abbee isaa hin rukutu. Abbaa isaa hin rukutu. Nama alaa garuu anatu gorsa. Buddeen nyaattee mana sodaattee hin galin hin jedhamu. Maal attamitti buddeen harkaa nyaachaa sodaatee gala maal? Firuu? Barattee immoo guddattu meemmati maaltu barbaadda? Paayilatii. Paayilatii. Nan kootii maal taala? Gaafadhee hin beeku. Jabaadhu gaati. Jabaadhu waan isin keessa hin jirre habjootaatis jabaadhu. Isin maal taatu? Ammoo maal hin ta'a kanaa booda fira daldaluma koo jabeessee ooman gara fuulduraatti soorome malee maal hin ta'a? Maal hin ta'a? Abbaan kee faati keessaruu heraqani. Xinnoo shaasaa asofna jedhanii deeman. Xinnoo shaasaa asofna jedhanii deeman. Isaan yeroo hin qabu ciree nyaattaniittu? Amma nyaanne. Heci. Nan deema gaasoo. Jabaadhu gaati barumsa keetti paayiletii taata. Nan keenya dhagaa darbachaafa ta'e nan gaafadha san kootii immoo galee. Tolenni haa ta'u amma mee maalirra jirtu? Jechuun waanuma jireenya taanaan egaa jireenya akkuma biyyaattuu ulfaateera. Ulfaatinuma jireenyaa jala jirra. Egaa rakkoo boba'aaf jedhame konkolaataanis waan hin jirreef akkas yeroo jaalalaafan kana qabaachaa irra guyyaas halkanis. Isuman isin gaafachaa jira. Maalirra geessarree? Gaariidha jaalallis gaarii deemaa jirra miti gaarii deemaa jirra gaa waggaa 7 taanee kunoo karoorri keenya fagoodha. Amma wajjin du'uuttidha karoorri keenya dulloomne. Akkas taanaan yeroo dhiyootti na agarsiisuuf deemtu jechuudha. Maal? Maal agarsiisa? Ilmoo. Ilmoo firaa waan firaa laaluu barbaada abbaa. Firaa! Firfirfameeti. Abbaa. Firaa argaatu man jira. Gurra kooti moo firfirfamii kan naan jedhee abbaadha? Ayee anumas hin jedhe. Abbaa niifati orma duratti akkas waliin jenna? Orma duratti hin jedhin. Qaama keenya taatiirti. Yoo mate aniifati golatti ol deebinee waliin gorfannu? Golatti deebi'aati ishee hojii ol gorfadha. Ani dhala itti fufsiisuun barbaada sirratti dhaabbachuuf kan deemaa jira. Otoo micoon dhiira naa taate homaa jechuu miti. Sanyiin itti fufuu qaba. Ilmoo dhiiraan isinirraa barbaade si'a meeqaan isinitti? Isa ani seera hundumaan gaafadha gaaffii kana. Dhugaadha gaaffiitti kaastee gaaffii fudhatamuu qabuudha jala sarareen itti amananis. Jechuun qabsoottan jiranis wanta ati jettu kana fiixaan baasuudhaaf. Garuu qaama nu wajjin qabsaa jiru immoo tokko iddoodhaa socho'an jiran. Maqaa dha'uun barbaadu guyyaadhaa galgalaa guyyaatti yeroo hundumaan gaafachaa jira namni deebii naa kennu hin jiranis. Mee isaanumaan gaafa. Abbaa manaati miti ati? Eeyyee. Kanaafuu jechuun dhimma kanarratti murteessuuf ishee wajjin mari'annee amma abbaan yoon abbaa manaa ta'es anatu garaatti baata miti. Anatu harma hoosisa miti.
Mucaan erga dhalate illee anaan boorsaa na hodhalleeti garuu yoo xiqqaate isheen garaatti baatti ji'a 9 wajjin rakkatti waan ta'e isheen murteessitu jedheen. Dubbiin akka yeroo bara kan keessanii miti yookiin immoo ijoollee guddisuun akka yeroo bara kan keessanii miti. Garaatti baachuu qofa miti erga isaan dhalatanii yeroo kennuufii qabnaa. Wanti isaan barbaachisan guutuufii qabnaa. Dhiibbaa baay'eetu irra jira ijoollee kanarra. Dhiibbaan sooshaal miidiyaa jira, teeknooloojiin jira. Firaayyuu akka itti guddisaa jirru beektu. Isheen sirriitti nuufa guddatu sana boodatti yaanu. Ishii heerumsiistaniiti. Maal san boodatti yaaddu? Maal? Achis hin geenyu maal hojjenna amma kana? Ani kana jedhu bara keenya ji'a 9tti dhalatti ilmoon. Baran waggaa 9 ta'ee bara keessanii kana. Naman kofalchiisu. Akkas jechuu koo miti. Ammatumaan ka'ee tolee jedhee wanta isin jechaa jirtan kana fudhadheeyyuu haala amma keessa jiru beektu. Ammatu ciniinsuun naqabee maaliin mana yaalaa deemu? Challee sin geessa maal sin geessa? Yoo si duukaan ciniinsii fadhu ta'e maal hospitaalatti geessuu nan dadhabaa? Maal eega? Maaliin nageessitu? Maalan eega? Qabattoo koo eegganneen naannaa hospitaala geessi. Amma ishee deessu. Isa dhugaa. Isaafi yaadda'ina. Kanaaf kun itti qabatan ta'u ilmoon mariidhaan hin dhuftu hojiidhaan. Kanu Mariidhaan ani hin dhuftu. waliigallee murteessinee naani isa kaan naadhiisi. Tolee egaa tasgabbaa yaada keessanis ilaalcha keessa galchuuf yaallaa sin hubachuuf hin yaalaa oliis kan isaallee rakkoo hin qabu yeroo gabaabaa Mucaan dhalatu malee nan hubatiin rakkina hin qabu. Mucaan dhufu ilma barbaadda miti ati yaabba. mari'annee yeroo muraasa gidduutti sin beeksisa. Abbaan yaada tokko hin qaban. Anammani ishee wajjin itti mee kadhadhee jilbatti kufee imimmaan roobsee anammichi koo tokko bitaan baay'ee na argaa hin jiru. Xiqqaachaa. Maaliif jechuun dhala barbaacha. Ani amma halkan abduudhaani mucaa daa'ima xiqqootu akkas biran darba. Abbaa eessa deemte? Abbaa eessa deemte? Maal taate oole? Ilma obbatu fa'a. Ilma obbatu fa'a. Maal mari'annee ramtii maal taate? Mari'annee ramtii walii galleeti miti? Isallee mari'annee irra garuu yeroo xiqqoo miira keessa galeemanii tole siin jedhee egaa waan diinqattaa isaanii tole jechuu malee fala biraa hin jiru. Amma garuu erga abbaan daa'ima barbaadeeti anis ilma nan barbaada ejjennoon kee ejjennoo kooti. Isinis isin barbaachisa malee ana qofaa miti. Obbotu Faaganoo baay'ee marrakkadde. Ima rakkadde amma micaa tokko fedhanii mana barumsaatti na waamani. Micaan as hin jiru marsiimoo isaan kooti. Micaan mana akkoo isaatii dhaqee haadhaajjiin. Mana barumsaatti immoo bilbilaniitu ganamaan. Kottuu micaan kee barsiisaatti dhagaa darbateedhan. Isa torbanarraa har'a bira ga'ee mataa dhaya ta'uu ani hin beeku. Dhiiguma isaa jibbu. Dhugaan siin dhiiguma isaa jibbe. Ini bobaa miti kan si rakkisu. Mucaa keessa bobaa si rakkisa. Amma kun nama kaakkisiisa. Waa'ee saragummaa ilma keetiiti moo? Waa'ee gootummaa isaanitti maal irraa ammaati? Micaan goota sa'u. Goota isa dhugaa dubbachuuf goota eewuu takka beellee hin beeku. Eewuun nu caale deebi'ee micaan dhufee nu caale. Isa obbotuuf dhugaa dubbachuuf yoo ta'e anaaf haadha isaa kan gorsu isa. Nurraa dhalateetu jilba koo keessaa beetu na gorsa. Dhugaasi darbaan godha. Dhagaadha moo uleessi gorsa? Diina baay'ee narraa kutee dhiisaase. Anatu beeka waa inni gochaa jiru gochaa micaa kooti anatu beeka. Akkuma maqaa isaatiin. Akkuma maqaa isaatiin ijoolleen immoo amma akka kanatti guddattee naane diina bor biyya isheerraas mana isheerraa ofirraa of eeguuf iyyuu gaarii. Maal kan akka marsiimoo kana guddannaani boba'aan isheen barbaachisu. Dhageessu. Sarageen biyyaa miti ofii tiksuu hin dandeessu. Isin nama tuffiyanatti hidhattanii makaatanii maali? Nama tuffachuu baay'ee ma jaallattu. Gotofa dhugaa dubbachuuf hoo? Amma konkolaataa dhabnee maarree taanii jettanii hoggaas teessanitu boochan xiqquma saalfattanii isin. Maali obbo Tufasa qofa kan saayi marsiimoo kan koo jireenya biddeena irratti natti dhufani kunoo boba'aa wajjin. Maal kunoo giiftii biran deemadeeni
Giiftii tokko naa hojjettaa jetteetu ishee bira deemanii nan dhaabbadha. Hiriirri ela asii hamma eessa galaana diimaa. Ammoo galaana diimaa gaa inuma dhaabbadha. Tuusitee? Inuma dhaabbannaa. Cheche. Tuusitee yoo fiigiin naqa. Isheen na waan ta'eef. Yoo giiftii moo? Maala nu deemuuf hin ture fiigee deemuuf hin ture. Ati immoo saneen immoo dhiisee deebi'e. Maal godhu akka biyyaatti dhufe inni kun akka biyyaatti rakkinni bobaa'i akka biyyaatti. Amma irratti kaakkisuu moo waa'ee natti ba'uu dhuftan? Rakkina keenya sinitti manne. Karaa miilan sa'aatii 4 oofuun guyyaan deddeebi'ee barachaa ture. Barattummaa koo. Kana qofa seetu galaana diimaa gubbaatti maarkabni boba'aa fixee jennaan gara meetira 800tti daakii daara irratti bayan. Isin amma meetira 800 miilan deemuu dadhabdanii. Maal gaafa sana dhani gaafa isaan daakanii maal shaarkiin itti qaqqabuu dadhabee tanani. Obbaa tufaa. Namootni keenya baga nagaan dhuftanii. Walga'ii keenya ga'eera. Giraampaatti itti fufi. Egaa rakkinni nu mudateera. Rakkinni kun ammoo mana kana qofa miti. Yookaan biyya keenya qofa miti. Rakkinichi akka addunyaatti kan mudate. Kanaaf rakkina kana akkamitti furuu dandeenya? Kan jedhu irratti mari'achuudhaaf mee yaada keessatti qabna. Ati jalqabi. Harkan kaasnee isheen nuti harka kaasaa ture. Argeera. Waan markan kaasniif hin kenneef. Egaa tolee abbaa akka furmaataatti wantanii kaa'uu qaamaan dirqama deemuun barbaachisu akka koo mana taa'anii hojjechuunis hin danda'ama. Maaliif barri bara teeknooloojiiti. Teeknooloojii fayyadamanii mana taa'anii akkuma koo hojjechuun hin danda'ama yaada. Ani dubartii mala dhabdoo dheetanii dursa si filaadhe. Garuu waan camcaraqqii qabu miti. Mee itti fufi. Maali mana tokko keessa nama lamaaf laattanii tuni teenyu nuti yaada kennu dhufne yaada keenya nu dhaggeeffadhaa dhufne dana maarree maal ta'a nu monuu laattan. Yaa fixatuuti. Inni yaa fixatuuti itti fufta. Maal fixata reessoo nu suuqii cufee dhufe man. Tole itti fufime. Akkas jedhama. Maali nus namatu dhufe dina taara ol kabajuun immoo gaarii. Yaada kee itti darba. Yaada ittiin darba yaada hin qaban. Amma akka ilaalaa jiru kanatti lolli kun akkasitti waan dhaabatu miti. Cimaa jira. Itti dabalamneen jedhan akka kootti. Itti yaanee anis ilma koo qabadhee marsiimoo hin qabadhee ilma tokko qaban. Ilma ija barbadaa qaban kan ashee kan ofii kooti jechuudha. Isa qabadhee anis hundi keenya yaanee yoo dhannee lollee gara tokkotti deebine maal ta'a? Keessa dhaqnee lafa lolli jiru kana. Eenyu irra gortee eenyu lolta gaammate abdii sammuun kee yaadu? Amma hundumtuu nama. Gar tokkorra asirra goran jedhu. Godheen gara carraan naa kennirra goreen hadda addatti rukunnee moonee gara hojii keenyaatti deebinaadha. Adeemsa yaada hin qaban. adeemsa yaada fudhannu haa xumuratu. Adeemsa fi yaada hin fudhannu waan ta'eef haa xumuratu. Didameen hin fudhannu wedhan. Didame. Silaayyuu haasa namaa gidduu ulee fudhattee hin galin. Tuffii naa qabdu natti agarsiisaa jirta beeka. Baradhee rattee immoo akka itti tolaasoo hin gaari miti. Anis amma humna kooti baradhee. Amma hin danda'udha amma inni akka itti haasa'u gidduu galu. Abdii. Carraan tokko sii kenname miti si'a ja'a haasuuf taati. Isaayitti haasaa gidduun galin ka. Yaada koo immuun xumuruudhaan lolli kun gar tokkotti deebi'ee nus immoo hojii keenyatti dhannee lollee wanticha badduu baafneen jedhe. Lolicha badduu baafneetu xumuratti goonee injifannoodhaan immoo suuqii koottanis yoo deebi'e. Addunyaanis yoo nagaa taate gaariidhaadha. Gola keessa teenyee akkasa ta'u nagaa nabuu jechuurraa mana teenyee hojjennaa itti mashan mana taa'e itti hojjedha suuqiin qaba manaa been deemu.
Anshe sirrii bitamuu magal. Yaada dhadhabaamuu argaa jirra. Kanaafuu dhandee loluu qabnaadha. Obbo Tufaa dhandee loluu qabna. Isinis lolatti beektuu lolaa turtanii beektu waa'ee lolaa. Nummoo isin duukaa hiriiruuf qophii akka maatii kootiitti an qophiidha marsiimoo hin qabadhee ati manaa koo mana jechuudha. Xumurtee Xumura. kan haasa'uudhaa fi qabaa kan dhiisaachaa turte. Gootummaatu nakki yaadamfaa. Gootummaa gar tokkotti tu deebifne yaadee gootummaadhaan akka nuti baay'ee. Goota sakamtuu haadha manaasaa reebaa goota ofiin jedha. Seerri isaa eeguu oole. Haadha manaa reebamuuni gootummaa namarraa muun. Goota meeqa tala manaa isaan du'aa reema jaalalaan qaba meeqa du'aa. Isa waan akkasii ittiin na waraanina. Kabaja keessan eeggadha. Obbo Tufaa yoo hin dandeessite narraa dhowwaana. Arraba isaanii natti darbachuun gaarii miti. Yaada koon kenneen akka dhuunfaatti. Yaada nama kutaa ja'a baratee sila samma kana yeroo laachuuf hin irraan turre. Seerri isaa eeguun dhiisee deemuu tajjiin. Maalni? Maal liqii narraa fudhachaa na waraanuun maal nama? Kutaa ja'a yoon baradhe iyyuu meeqaan isaanii qallabaa jira mana keessattan. Dhugaa keeti. Maalirree maal akkatti na waraanuun? Dhugaa keeti meeqa isaanii qallabaa jirti. Inni garuu achi dhaqee baratee dhufe siin qallabamaa jira. Dhiisaa sin beekna hunda isaanii. Yaada keetti hoggaa deebinu ati lola dhaqxee jidduu seentee kan adda adda. Raashiyaadha moo? Chaaniyaadha moo? Chaayina. Chaayina. Chaaniyaa miti Chaayina. Asirreessite gaa. Abbaatti akka itti deebisa. Ani beekumsaatu akkas na haasofsiisa dhiise. Utuun hin baranne ta'e akkuma keen callisee taa'anis. Beekumsa abbaatti asii ol si haasofsiisu xinneenya. Keetis yaadni kufaadha. Ati oomee yaada kam qabda? Egaa akkuma abbaan firaa fa'aa jedhani Kan abbaa firaa lafa kaayiti kanuma keenatti. haa ta'u akkuma michuun jechaa turte Kan michuurraa dhageenyime kan michuu. tole egaa akkuma abdiin jedhee Dhiisan koo. Kanuma kee fayyadami maxxantuun ta'e. Yaadan qabdu taanaan gaa. Egaa ani yaada sadiin qaba. Inni tokkoffaani bakka hojii keenyaa warri dhiyoo taane utuu lafuma deemne lafoodhaan walii wajjiniin tokko taanee lama taanee sadii taanee walii wajjin haasaa keenya haasaa waa'ee biyyaa waa'ee maalii kana mari'achaa utuu lafa deemne deeyyaa. Annan du'e. Waan hin taane yoo yaaddu misin maal amma ga'ee hojjetan deekeetti lafa deema. Ani koomee miila koo jalaatu as rifeensa koo mataa lammaan sana hoosisaa jira. Ani moo kun saddana bariitiin na dhoofte mee yeroo tokko. Isa natti hin gargaaru. Dhugaa Saddana irra na dhuftee turte. Hojjetoodhaan guyyaa tokko na dhoofte inni manatti kee kun jiru mirti kun. Hojjetee. Waan taane keessa galchina. Ani ookii waan ta'eef jaalan galchina dandeen deemuun. Narrafan. Nagee duuf hin jedha. Baafiraan duutu taanaani liqii sanirra jiru naa kennaa du'a. Naa kennaa du'a. Kun hin ta'u akkasittiin nama dadhabsiiti gadheedha. Anuu somba tufeen oole amma yaaduma. Sana caalaa utuu dhoqqeedhaan deemnee bakka hojii jedhee yaada. Yookiin baayisikiliidhaan yookiin dhoqqeedhaan. Dhoqqee jechuu keeti. Na sirreessita Dhoqqeen bishaan hin deemti. boba'aan deemti. Ammuma sammuu isaaniiti. Abba mana koo keessatti nama ajjeesuun barbaadu gadi waanu. Barbaaddus hin dandeessu. Beefiraa koo. Yaada isaanii kana walitti qabiitti natti himee maali? Baguma ishinaaf kennitan. Ilmoon tana kuno. Maal akka jetti beektu? Tokkoffaa konkolaataa elektiriikidhaan deemu. Lammaffaa miilaan. Sadaffaa biskileetii jettee biti? Agartanii yaada tana kun
kan maqaa abbaa kootii waamsisuu dandeessu. Anarra. Siraakoo, isa dhugaatii nan boone, isa dhugaan siin jedha. Sanyii akka keetii mee utuu ja'a godhatanii. Eeyyee. Isa jechaa jiru walaanis. Isa dhugaan jedha. Ani siini kan waan ittiin barattuuf kitaaba ja'an sii bite. Tole? Kitaaba ja'a. Kitaabarra kan akka shijja. Ilmi kootu dhufe ta'e kana caala marsiima.